Sister natti dhuftee nama cufa beektaa? Eenyu? Itti nagaa keeti kaa. Nagumaan galata Waaqayyo jira kunoo. Si yaade malee. Anillee baay'een si yaade akkasuma. Si fakkaata. Wal arginaa? Eessatti wal argina hin danda'amu. Nani gumaatiin koo yoo akkuma daamu golee na qabaniiru maal argitettee eessatti wal arguun jira. Kunoo siisteriin kophaa na eegdi, ollaan kophaa na eega, maaziriin koos akkuma kanaa. Hin ulfaata baay'ee wal arguun waan danda'amu natti fakkaata. Wal argine baay'ee natti tola garuu waan danda'amu immoo natti fakkaatu. Ishee bakka chaa'u deebiteerti dura bishaan buute siisteriin amma immoo dhageenya na himti. Chaa'u ishee. Qorina achi shiroon karaatti natti roobaa ooledhu eessatti dhalaleessan immoo. Yoo nammoo bilbila ishee haasofti isheen teessee qaban akkatti hojiin na ajjeesi kun humna sarraatanyaa na godhatanii maalillee isheetti hin dubbattu. Abbaan koos isaan itti dubbatan isaa silaa guddoodha ishiin guddoodha jedhanii barumsa baratti jedhanii ishee dhiibuun yoomuun guddatee kana keessaa ba'a laata akka ishiin kabajamtu kanatti yoomiin kabajama laata yaa Leensaa Leensaa Ayina yaa maalti immoo intalattii ibiddi tuni dhufte immoo dhufte bilbila koon dhokfadha. Nan qo'achaa nan jedhaan ishee dhufte. Abeet miimmi maalta qo'achaan jira maal jetta deebitee dhaqii maa ilaali mee waan isaan hojjetan gargaari dhaqiiti. Kaadha shuu goobaziitti yaa ganamatti deebitee horii na ajjeesee. Ayi homaa miti bakka. Homaa miti maal kasala qabsiisaniiru isaan bira dhaqi dhaqi. Ee deem kushina deem. Dhaqi mee nan jeeqini nan qo'adha uff. Silaa maqaa kee karaan qo'atan hin jiru intalattiin nanaati. Maatti gaafa ishiin himtu gaafa ishiin dhuftan immoo gaafa himaan dhufanii qo'achaan jiran jedha. Miimii kottu mee kottu waan na hojjetta kottu mee na gargaarta hojii kana. Deessaan qo'achaa jirti kottu mee dafi. Shuu kottu dhala koo dafiiti. Atillee gaafa guddattu akkasumatti kabajamta godhu miti. Hin qo'atta leenci gaafa umriin kee ol siqee akkasuma immoo barumsaanis xiqqoo ol sifattu akkuma ishee kanatti teessaa nun qo'annaa jedha gaafa sana akkasumatti na gargaarta dhala koo. Shuu kottu qaba. Kottu mee amma immoo buna naa dafista. Kottu dhala koo dafiiti. Kottu leessan qo'achaa jirti nan dhageessu ati abbaa keettan siima yoo didde kun. Jabaadhee qo'achuun qaba amma gaafa isaan gaafatanan waa tokko sammuutti qabachaa hin jiru maaliin itti deebisaa? Sammuun koo kunis na qollofamee maaluman godhaa? Wanni sammuu kana namaa wanti keessa barumsaan keessa kaa'u hin jiru laata jaalala kana keessaa balleessanii maal jaalalli nama falmisiisa yeroo tokko tokko dhuga. Iyyuu na dhageessi immoo intalattii ibiddi kun edaan jirti irraanfadhe iyyuu. Yoo dhufte iyyuu immoo booddee ani miseejiin naa dhufe mata erge laata. Qoshitti barreesse. Qoshii barreesse fin deema. Bareedduu godhe. Bareedaa kun jira. Namoota akkam qo'adha ka'ee waan yoo salphadhee. Ollaa keenyaa tokkoffaa tokkoffaa bu'an meeqaffaan ba'a kun dhumaan ba'a afaan kana dhagaan maal laan jedhu. Amma jaalala waa jaalalaa kana dhiisee qo'achuun qaba lakkii barumsa boonnaa caala isalleedha kan iddoo gaarii nama geessu hojjetaa mootummaa fa'a hojjettuu mootummaa fa'a gaafa ta'an namni baay'ee nama gammachiisa. Kanaafuu anillee kana dhiisee qo'achuun qaba jabaadhe akkuma akkamitti anaa dhaqu osoo ba'an akkas jedhee wayyoo kana booddee isaan sobuun qabu kana booddee nan qo'adha yeroon qo'adha nan qo'adha yeroon boqonnaa kootii immoo dhaqee deemee deemee tanan isaan hojii gargaara malee bakka hin taane dubbii nama. Yaa barumsaa kan si ga'u maaltu jira maaltu jira maaltu jira booddeen gaabbii tanaan jette haati kootiyyuu dhugaa jette. Booddee gaafa inni na darbu jaalalli hin dhufa inni darbee hin qabu garuu barumsi darbee qaba kanaafuu jabaadhee barumsa koo barachuun qaba. Miila qollofamtuu nana banamati immoo banama. Leensaa inni gurri koo dhaga'u kun dhugaadha moo sobdee jechaa jirta garuu natti himi. Dhuguma na gargaarta kana booddee obboleetti koo nan gargaara jechuu kee dhagaye. Na gargaarta? Ishee obboleetti koo leensa koo illee baay'ee si jaalladha. Hojii gaafa na gargaartu immoo akkattan si jaalladhu kunoo lubbuun boqoo dhabee si jaalladha. Eeyyee. Ay waan tokko sin himu isa duraanii ni himu. Inni minnaan jettan dura si himee beeka kanaafuu ni himu. Anumti bakka hojii na gargaari malee. Yaanni miimmi koo kana booddee kophaan hojjettates ta'e maayinis isinan gargaara isin wajjinan hojjedha. Yeroo mun qo'adhu qo'adhu daqiiqaa muraasaaf qo'adha isin wajjin immoo hojiin hojjedha. Maayiidhaafis buna danfisnaa yoo abbaan tokko waxii hojjete ati buna danfisnaa waxii hojjedha. Abbaan tokko yoo ilee tolchine abbaan tokko waxii hojjenna bakka sadaa goone waan hundumaa kana namoonni obboleettiin koo sin jaalladha jetteetti. Kana booddee hojii walii qabne hojjenne garuu dhuguma laata. Gaafuma isheen hojjechuu jammartee nama nama kana amanuu hin danda'u. Dhuma akka ijoollee warra ollaa keenya kanatti na gargaarte isaan wal gargaaran hojjetamu. Ishiin tokko kan hojjette ishiin tokko kan biraa haadha isaaniitillee gargaaranii bakka nullee iddoo akkas taanee baay'ee gammada. Yaa waaqessitu beeka kaa'immaa inni silaa isheettiin dubbattu waan ta'eef ofumaa isheetiin beektee deemuun baay'ee na ajaa'ibeera kana. Obboleettii koo naaf jiraadhu. Achii ijoollee kun maal mari'attu? Faayidaas na jedhamu maal mari'achaa jirtu? Hojii wal gargaaratanii mari'attu yeroo boqonnaa qabdu qabdu nu gargaaru yoo boqonnaa qaban immoo taa'ee qo'adhaati. Ishiin kutaan isheetis gadaanaadha waan ta'eef miimminnaan gargaartu inni illee nan hojjedha. Eeyyeen ijoollee koo naa jabaadha naa guddadha. Dhala koo naaf guddadha naaf jabaadha illee barumsa keetti naa jabaadhu. Iddoo guddaa akkatti naa geejja abdiin qaba. Naa jabaadhu. Amiin amiin maayikoo amiin isinillee nuuf jiraadha. Nan baradha yookiin dooktoriin ta'a yookiin maal jedhama inni tokko immoo injirinii moo jinjirinii jedha sana ta'a bakka. Eeyyee yookiin dooktorii yookiin injirinii moo injirinii injirinii maal jedhama maal jedhama harkaa bade booda sittan hima bakka yeroo yaadadhu sitti hima. Maal jette maal jechuudha injirinii moo jinjirinii jechuun immoo maal jechuudha injirinii jedhamu. Maal ishiin kun ofii kutaa meeqa baratte ofii kanallee adda baafattee hin beektu waan booda ta'uu deemtullee. An dooktoriin ta'a. Dooktoriitu waan hundarra caala waan ta'e yookaan immoo poolisii nama hundumaa sifachi kakkabalee natti hidhaatti argagalcha. Eegaa baay'ee namatti tola poolisii ta'uun. Poolisiin ta'an poolisii. Hunduma keessan ashkarakkara qabee gaafa dhufu dhufu sifaaleen isaa keessattuu asifacha gaafa na guddaa hojii na gargaara diddee kana si kakkabaleen hojii si hojjechiisa gaafa sana. Xiqqishuun himmatti ka'e gaa. Xiqqishuu guddadhu mee dura immoo ofiif dooktorii taataa mee dura guddadhu barumsa baradhu dura gaafa sanarra gaafa akka kootti kutaa sadarkaa olaanaarra geesse dooktoriin ta'a jedhi waan taatu yookiin poolisiin ta'a jedhi poolisii taate nu rukutuu adda yaa rabbii gudiidha. Baay'ee na kolfisiiste. Haa ta'u mee hundaaniyyuu akka yaada keetii siif haa ta'u miimii jabaadhu.